Miliidha akka afaan keenyatti waa hamiluudha yaa'ee waan hojjettu san ibaadicha hojjettu san hamiluudha haa. ومحلها Bakki niyyaadhaa duuba. القلب. Bakki niyyaadhaa tatti niyyatan bakki niyyaadhaa hatti niyyatan yaa'ee. القلب. Onneedha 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 yaa'ee onnetti niyyatan. Onneedha yaa'ee. والتلفظ. Gaariidha. Kuni bifa sanitti ilaalla. Shartiidha jennee ilaalla. Kan ammaa hin didu. إنما الأعمال بالنيات jaa. وإنما لكل امرئ ما نوى jaa jire. Qabri isaa seenaa jira waan ta'eef inni kun fudhatama keessa gala. Haaya bakki niyyaadhaa bakki waa itti hamilan القلب onneedha. والتلفظ بها. والتلفظ بها. Isii dubbatuun jechuudha niyyaa san dubbatuun. Niyyaa wayi dubbatamaare? Hin dubbatamu. Hamileen hin dubbatamu. Hamilee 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 hin dubbatamu. Maaltu dubbatama? Waan hamilamu santu dubbatama. Waan hamilamu santu dubbatama jechuudha waan niyyatamu san. Waan niyyatamu san dubbatuun بدعة. Bidaadha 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 yaayi. وكل بدعة ضلالة ياي. من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد ياي. والدليل. دين كسن ياي. أكسن يا أخيك. حتى قال الشافعي التلفظ بها بدعة ولا الشافعي كذا. لكن يجب لك أمانتنا هاي في الكتب التي صنفت وألفت في مذهب الشافعية هاي النية لها ثلاث درجات. النية لها ثلاث درجات جدت وانا كناو هاتو وانسان خاصني دبة الليل barbaachisaadha ليساعد اللسان القلب jedha. Arrabni kun onneedhaan akka wal gargaaruufi jedha. Sun gaafa abbaa shari'aa ta'anii bifa sanitti namatti himan jechuudha. Irra gurguddee jechuudha. Bid'a. Waan niyyatamu san hin dubbattu jechuudha jennaan. Haaya والدليل asirratti sii galcha. والدليل. والدليل دليل دوبا. حديث. حديث ياي. إنما الأعمال. إنما الأعمال. إنما الأعمال. Bar dalagawwan jennaani. بالنيات. Bar dalagawwan yaayi. Dalagoota ibaadaa tana baana yaayi. Isiin suni tan gara shari'atti jechuudha. Niyyatti haajamtu baana yaayi. Niyyatti haajamtu baana yaayi. Beekatina dalagawwan shar'iyyaa baana hammas jechuudha niyyatti haajamtu baanaadha. Kana taniyyatti haajamtu baana kan niyyatti haajamtu baana. Garii gariin الرجل لا تكلم بالكلمات مع الكلا بالا ياي. لا تكلم بالكلمة مع الكلا بالا من سخط الله في من رضوان الله حجنسا. Kanaaf jechuun iyyuu Muhammaditti wanti akkasii kan akkas taati. آية لا ورث ورث ولا زر زر ولا كل من الطير ولا كذا ولا كذا إلا كان له صدقة خجن جir. Bifa kanaaf jechuudha amanticha kana waliin laalaa jirre ifaa isaan seenaa jirre. Aayya fayyaa ta'uun dalagawwan gara niyyaadhatti haajamtuu taatee dalagawwan suni. بالنيات. Niyyaati niyyawwan hin taatuudha yaayi. Niyyawwan hin taatuudha niyyawwan hin taatuudha yaayi. Niyyawwan hin taatuudha niyyawwan hin taatuudha yaayi. Akkuma dalagaan heddummaate hanga ammantan jechuun dalagaan shari'aa tanaatu ibaadawwan tun hedduun jiraamire. Haa taniyyatti haajamtu tana hedduu jiraamire. Niyyaan tun jala heddummaatee bara. Dalagaa takkittiidha niyyaa hedduu jechuudha miti. إنما الأعمال بالنية jetti riwaan Sahih Bukhari ammas itti deebi'e. Riwaa biraati. Dalagaan takka niyyaa takkatti haajamti. Dalagaawwan hedduun akkuma hedduu taatee tun niyyaa tun niyyaa tun niyyaa. Ayyee niyyawwaniin fayyaa taatuudha yaayee. وإنما لكل امرئ. Cufummaa dhiirtichaati buu jennaani cufummaa dhiirtichaati buu dhiira bichaa osoo hin ta'in dhalaani keessuma seena kana waan jirti duuba yaayi cufummaa dhiirtichaati buu yaayi. ما نوى. Tahaadha jechuun cufummaa dhiirtichaati buu tahaadha. ما نوى. ما نوى. جزاء ما نوى jechuudha duuba galanni waan niyyate isaa taadha yaayi. Galanni waan niyyatee isaa taadha. Galanni waan niyyatee isaa taadha. Yoo niyyate mindaa argataa mire, yoo niyyanniti yoo mindaa way jiraare, sharti akka taate itti ibsaa jira jechuudha. Sharti jechuun kana maa qabu sihatu shay alayhi mire, sihatu haadhi ibada haa tatawaqqafu ala niyya jechuudha. Akka kana duuba bifa kanaan laaluun barbaachisaa ta'a. Cufumni iftichaatifu jazaa'a waan niyyatee waan niyyateetu isaa ta'a. Waaya innama amaal, innama si'atul amaali goone, innama kamaalul amaali sun jedhu. Wanni kuni salaanni kun salaata fardii ta'inna kan sunnaa ta'inna. Salaata illee yoo taate wuduun illee jira. Dhiqaansi illee numa jiru jira. Wanti hojjetamu kun amaala kan jedhamu kun maali? Amaalli mee sadii gara irraa argamu hogguu ta'a. Hara kaaniin hojii jecha kanaanidha. Gara kaan ammoo wantoota onnee keessatti argamu. Kara kaaniin ammoo wantoota qaamoleen hojjetamu. Akkanaa mitiidha. Inni kun cuftinuu jechuudha. Wanti amma reefun tana garii isiidha kan irraa baafnu adillaadha. La takallamu bil kalimati ka jedhu san daalloon saqaxillaa ka jedhu san. آية أزل وزر ولا قل سبحانه ولا كل منهم غير ولا داب ولا كذا ولا كذا إلا كان له صدق. akkas jee amantichi baasisan malee bifa kanatti akkatti ilaalee jiru. Haa niyyatul abdi khayru min amalii faa jedhanii. Kanaafuu inshaallah bifa kanaan ijatti baafnee ilaalaa jirra jechuudha. Kanaafuu niyyaa malee fayyaan taatu yaada jedhamu murteessina. Namaan kun adaata hasrii adaata gartee qasriidhaa hajaa jiranii. Kanaafuu bifa kanaan akkas walii galchina. Niyyaan heddummaatu hojiileen heddummaatu ilaaleeti kan jennu qabna. Maaliif amaala jamma'eeti niyyaatti jamma'e waan ta'eef jechuudha. Kun ammoo amala tokko gootee niyyaa takkaan kana ixxus riwaattiin achumarraa akka riwaamu san taate ta'uutu argaa jirra. Kanaan ilaala jechuudha. Maaliif jechuudha isii dubbatu hajuu san amma yoo salaata taate usallii jechuudha. Haaya yoo zuurii taate usallii haaya farda salaati zuuran akkana jedhanii kan dubbatu bid'a. Hogguu qola qalbitti guduunfattu sanoo itti muzawwirtee itti wanni gootu sana akkam gootu? Hogguu akkasitti Allahu jettu kana gaariidha. Nin sagadaa fakkiidhaaf salaata hogguu taate. Nin sagadaa salaata zuurii kana nin sagada ani kan salaatu salaata zuuriitti salaata qalbii qalbiidha qalbii yaadamu. Haa salaanni zuurii sun ammas fardii kan ta'e. Waa meeqa qabare? Fardiyyummaa isaa qaama salaata kana. Innama al-a'maalu binniyyaat. Anna ibadu al-mudaabilee. Innama al-a'maalu binniyyaat. Biniyyaatihaa biniyyaatihaa biniyyaatilee biniyyaati al-a'maal. Biniyyaati al-a'maal maal dhufare? Sadeen kana dhufe jechuudha. Zuurii tataate, fardii tataate, nin sagada. Akkana miti. Obbo Gudu'aawo ni waddaadhaa. Obbo Rigaansaa nin dhiqadhaa. Akkasuma uduunni kun haaya fardii kan ta'e haaya hoo ni waddaadhaa takka hojii tan takka hojii tan tuni maqaa qaba isiiti. Kun fardii fi sunnatti argaan deebisuu waan saniiti. Haaya bifa kanaan akkasitti ilaaltee jechuudha. Haaya. وأركان الصلاة Arkaanawwan salaataa silaan furuunni salaataa osoo jee gaarii. Inni kun furuuda fi waajibaata nama addaan baasuu irraa inni kun. Sila addaan baasuu hin qabu. Warra gartee mazhaba warra gartanii Hanaabilaa jala deemee fakkaata. Inni kun sirrii miti. Kanaafuu arkaana jechuun osoo hin ta'in furuuduma osoo jee. Furuuda fi waajiba jechuun nu biratti wal tokko. Isa biratti immoo addaa. Maqaa biraa baafama godhe. Maqaa biraa arkaan kan jedhamu wayii hadiisa fi Quraana keessa inuma jira hin jiru. Maqaa nama kanaan qabu. Kanaan ittiin waan garii garii bira kan akkanuma jedhanii jira. Maal jedhamu? Akkanuma jira jechuudha. Haaya haaya amma jechuun salafaa fi khalafa jedhan kana akkanuma jedhan malee homaan jiran yaa. Homaan jiran jechuudha amantichi ittiin bu'u. Kanaaf akka itti bu'e Fir'auna nabicha irratti itti bu'e. Kanaaf insha Allah bifa kana akkatti ilaaluu qabu. Wanti garii garii kan akkanumatti ilma amala namaa taate nama kana ilma akka waan shari'aa taate akkatti dubbatanii jira jechuudha. Warkaanu salaatii kana silaa wa furuudu salaatii jedhee waajibaatu salaatii jee jara lamaan kana naqe. Jara lamaan kana addaan godhuudhaan qabaa jee kara biraa deemu osoo hin ta'in tokko godhee osoo naqee irra bareeda jechuudha. Haaya. Fardawwan salaataa furuunni salaataaya. 14. 14 je. 14. 14 yaayi. القيام. Dhaabbatuudha duuba. مع القدرة. Dandeettiin wajjin dhaabbatuudha, dandeettii wajjin dhaabbatuudha. Dandeettiin wajjin dhaabbatuudha, dandeettii wajjin dhaabbatuudha yaayi. Dandeettiin wajjin dhaabbatuudha, dandeettii wajjin dhaabbatuudha yaayi. Oguu dandeessu. Haaya hedduu aqiimu salaata jechuun Rabbiin hedduu dubbatamu hogguu dandeessu dhaabbattee salaatuudha jechuudha. Yoo dhaabbattee dadhabdee hoo teessee salaata. Yoo teessee dadhabdee hogguu teessee dadhabdee tarbiyaa salaata jedhanii luka ol jalaan caaltee tiraashi bitaa warra osoo hin ta'in. Haa yoo san dadhabdee hoo ciiftetti haa hogguu ciiftee hoo cinaacha mirga irratti ciifta yoo dandeesse. Yoo dadhabdee hoo habita irratti ciifta. Akka namni saffii keessaa laalu akka dugda duubatti kufeetti gara dubbiin sun. Yoo san dadhabde hoo gara addeessa. Gara addeessa jechuun akka nama saffii keessaa akkatti gara addeessa gadi kufeeti kunis. Haaya akkas maaliif qiblatti fuulli haa deebi'uudha wanti jedhamaa jira. Haa bifa kanaan akkatti ilaala. Akka kanaa mire waan if beektuun salaanni yoo qofa qabu akkasuma jala kufteetuma bifa kanaan salaatte jechuudha. Waan aqliin kee ifi wallaalini bifa sani salaanni jechuudha dirqama jiru akkatti geeggeeffatte jechuudha. وتكبيرة الإحرام. Takbiirta ihraamati, takbiirta ihraamati yaa. وقراءة. Allahu akbarii waan duraan halaalii namaa jechuudha jeyya. Allahu akbarii waan duraan halaalii namarratti haramsisu jedhanii ihraam jedhan kun. Haaya tahliiluhaa haaya tahriimuhaa التكبير وتحليلها التسليم حجان. نكون حديثي kun sila مفتاح صلاة الطهور وتحريم التكبير وتحليل التسليم kun silaan tuqa qabaamire naqli tuqa si si haa ta'u immoo isa kana cimsinee jira, isa kana cimsinee jira, bifa san ilaaluu qabne jechuudha. Allahu akbarii waan duraan halaalii namarratti haramsituu taate jechuudha. Isin akkam isii tana bichaa jechuun qabu sila. Allahu akbarii cuftinuu salaata keessa Allahu akbar bakka itti jiru nu beeytaani fi kulli khafdi wa rafi. Haya maaliif hogguma rukuu bicharraa ol deemuun san bicha sami Allahu jenna malee hogguu waan takkarraa gara waan tokkotti dabarru Allahu akbariin dabarraa mire akkana dabarrama. Olillee fuudhaa marjaanillee bu'a. Jahra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jedhani riwaa Ahmadii fi kan Bayhaqiiti. Akkatti kaasaa mi'anu bu salaamtaa wanni tu janaazatu akkatti nusaan garbe suutan jedha suuti jennaan. Bar gooftatu akkatti na bira dhaabbatee akkatti kiraa qabatee burreellaa sirrii godhe. Haya marabba. Tana ol kaase. Haya. Harka akkatti ol kaase. Haya. Kana asirra kaase. Haya nin kaase. Kana jilbarra kaase. Haya. Amma hudduu dhaabe. Haa nin dhaaba. Wanti takka rakkoo jira. Akkasii na gootan hin ta'a. Hongaan islaaminaa jechuun isa kana. Isa kana. Waslimuu lahu jechuun isa kana. Kanaafuu Allahu akbari waan duraan halaalii namarra daraan gootuu taate bichaa jechuun qabu sin jaba. Allahu akbarawwan cuftinuu hogguu ruku'aa gadi godhatuu fedhanis hogguu fedhanis sin. Hogguu ruku'aa gadi godhatuu feesisanii Allahu akbar jettee gad godhattaa mire. Egaa Allahu akbar jettee gad godhattamoo hogguma gad godhatutti jirtu Allahu akbarii fi gad godhatuu wajji oofu. Hogguu duraa jirtu akkasan hogguu ruku'aarraa ol deemtu bichaadha sami Allahu jiraa mire. Achi boodan hogguu gabbuu ta'uu sujuuda Allahu akbar. Hogguu sujuuda irraa hojii achoo Allahu akbar. Hogguu sujuuda gad deebitu Allahu akbar. Hogguu irraa ol deebitu Allahu akbar. Akkatti ooftama. Akkatti ol kaasichi booda. Hogguu attiyyaata duraa qara'anii irraa kaan ma Allahu akbariin achi boodan jirti malee tun tama sujuuda lamaanii boodan jette san boodan ka biraan fidduu barsiisan. Eeyyee kishif jettee kaata xiqqishoo laala akkatti kishif. Akkamatti samitti hin fiigin. Hudduu tana dhaanii booda addaan si facaafa namni booda hogguu amataan tokko. Waraanni booda si dha'uuf amma. وقراءة. Qurxaa gurraacha saniin si dhawa hudduu tana keessa. Cidhaan wajjin si laalessa. Gosa na sirra akkatti sirra وقراءة Ulee tana الفاتحة. fedha. Ulee tana fedha namni. Takbiirtaa ihiraamaa bichaa naquun sirriidhaa miti jeeti wajjin haqaa jira dhageessa. Akka sanii jechuun bifa sanii karaa bifa sanii laala. وقراءة الفاتحة. آية. جنب الله.